Wayye. Tokko argee ture maal keeti? San dhiisa qa. San achi duubaa dhiisa qa. Ani muzammil dhabuu hin danda'u. Kaantii kanaan namni na beeku hin jiru. Nama namatti eeguun ta'a. Nama namatti eeguun ta'a. Dhugaa rabbi dubbachuuf gisee bakka sii galami. Muzammili dhiyoo tana miidiyaa irraa dhabee sillee shabakaa irra jirtu. Ani bakka wal fudhatanii waliin badani jedhee bakka miira keessa galee ture. Boonii waa tokko naan jedhi amma muzammil si fuudha jedhanii bakka namoonni hedduu naa haa fuudhu jechaa jiranii waa tokko naan jedhi amma ani kana godhatu waliin jiraanna. Inni yoomsi fuudhatu inni hin jenne. Waa tokko naan jedhi ati namoota warri koomantii hundi haa fuudhu jechaa jiranii. Lakki nama gaaluuf lakki. Ati waa tokko jedhidee yaadi bakka because akkuma taanetti xiqqoo wal jalaachisa siinee walumaan jiraanna. Eessatti si kanaan fufaa? Ati xiqqoodha dura achi siqiree waliin nu fuudha. Ammaan amma taana dhukkubnaan laayivii banadhe ati maama taana dhukkubsita dhufte ani fedhu sun jedheemi as bishaan. Booniyyee duba lubbuu anis bakka hin jaalladhaa mire. Aayye anaan hin gaafatu sun. Warri koomantii kunoo haa fuudhu jechaa jiranii yoo na fuudhe maal qabame. Mee suuraa kamtu akkana jedhe wallaahi koomentiin akkana jedhe tokko jedhe. Mee warri koomantii murteessaa akkanuma zaraalan boo'ee jiraachuu wayyamoo warri muzammilas mishaa fuudhu jettanii lakkoofsa tokko tuqa. Rakkoositti viidiyoo jijjiiran isaanii namaa dubbate. Boonii didii as mishaa anaatu fuudha. Barra lubbuu bara waliin anis riyaa jiraadhaa ati jidda jiraattaa barra. Fagaanne kaawwanirra. Sibira nina annan dhufaree ammaa ka'ee dhufa ammaa wanta naa boruga nama sawwaaqa kaafadhee jidda dhufuu danda'a. Kottu wallaahi. Wallahi dhufu waan sibira dhufee muzammil laala ammaa sani akkan dhufee muzammil dura dhungadha. Ashlee ta'e gaagaqaa. Akkan dura dhufee muzammil laga gaafadha. As gift gallery mul'anii soo baaganyoo. Gift gallery. Medicine. Yang syaratan itu no. Hai. Salam. Yoo aduu itti dhaqee way warra koomantii. Asmiyya lubbuu maal taatee dirataa hin jirtu. Walumaa galatti booniyyaa amma nan dhufaa akka dhufe muzammil salaam ammas dhiifamallee naa godhi akka dhufe muzammil salaam. Wayina dho'itaa duubaan. Jaarsa kan kee irratti loli. Jaarsi dhiiraa bar walumaan keessatti nyaanne dhiiraa. Mee faaxoo nazara jirtu tun faaxeen takka huxujjii. Wallahi onnee dhiiraa keessa kophaa taa'uun hin jirtu. Wallahi walumaan jiraanna malee. Naamana wallahi onnee dhiiraa keessa kophaan jiraattan. Butaa onnee dhiiraa keessa kophaa jiraachaa isa. Onnee keessa nama meeqa jira?
Ay, onnee dhiiraa keessa jaarsa kan kee dhufee si jalatti janaan. Ay, onnee dhiiraa keessa manni nama meeqa jira? Lama. Takkaffaa Muzammiltu jira. Lammaffaa. Wanta. Nan beekani mire nan beekani. Akkaawwantii kanaan nan beekani. Takkaffaa namni ba Muzammili takkaffaa namni bakka takkaffaa Muzammili onnee dhiiraa keessa shamaraan jeebar onneen dhiiraa dhalaa afurii fayyadama hayyamamtee afran waliin Keessa nama meeqa jira? ani na keessa ni jirare namni akka jiru ni jirani. Nama meeqa? Muzammiliin tokkoffaadhaami. Isa malee nama meeqa? Muzammiltu jira bika guddoo na keessaa qaba bakka because hedduu fedhaa hedduu jaalladha. Yaa. Ani isa yoo nama odeessin beektu jirare ani nama meeqa jira sibiisu jira. Amma walumaa galatti wooni nam feetoomi na feetaa mire. Maas fedhaan si Namoonni waliin jaallatti barbooniyye wallahi wabillahi. Mee gaafa ati na hubattee akkasitti naafati fi Muzammil wajji teenyu isaanii Oromoon hanqamta akka waliin jaallatti hanqamta akka viidiyoo waraabanii bakka because miidiyaan kun guutuun gaafa sanuu qofate heema isaanii wal jaallatu jedhanii mee hanqamta akka bareeda silaa akkasitti waliin jiraanne walumaan mana tokkotti laayifii seeni. Masaanuun bar waliin jaallatu abadan. Ani si fadha wallahi sin jibbu siluma dhuguma sanitti hojjechaan siluma dhugaan naaf fedhe masaanoo taane yoo sin jibbu. Garuu gisee Muzammil dhufe qofa xiqqoo walitti aaruun mala malee. Maaliif? Because I'm fakkeenyaaf yaani tarii mirga kan kee dhiibuu danda'a tarii mirga kan kee dhiibuu danda'a sanii fi yoo bakka adda addaatti walitti nu galchee malee. Waan biraa ajandaa biraa gosa Awaan kan yaasoo waraanii nama jala jiru. Saniif hin jenne warri komantiin qabdina saniif hin jenne bara because amma fakkeenyaaf namni mana tokko keessatti abbaa manaa tokko miti dhalaan takkaa fi takka waliin jiraachuu hin dandeessu. Ati godhi anaa godha ati godhi histii walii goona waan ta'eef saniifuu inni illee mirga keenya eeguu qaba. Bakka ani garuu bakka biraatitti akkana galchu fa'a.